Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simraan geenyu ta'a. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin turu an kennaa dirjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot ayyaanonni dabarsine bifa milkaa'inaan akka xumuramanii fi qaamota deeggarsa taasisaa turan hundaaf galata dhiyeessan. Qulqullummaan isaanii mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaa Faantaa Kooyyee Facceetti gaafa ayyaana Kataraa Ortodoksota tajaajila irratti lubbuun isaanii darbeef gadda isaanitti dhaga'ames ibsanii jiru. Qulqullaa'oo Paatriyaarkiin milkaa'ina ayyaanota kanaaf galata qaban dhiyeessaniiru. Qaamota gaddi isaan mudateef ammoo gadda isaanii yeroo ibsanitti eebbifamoo Abbaa Saawuroos hojii geggeessaa mana lubummaa waliigalaa qondaala Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abbaa Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Siinodoosii qondaala Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa akkasumas aangoonni mana kiristaanaa adda addaa argamaniiru. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot ayyaanota kanarratti argamuu kan hin dandeenyeef sababa rakkina fayyaa isaan mudateen ta'uu ibsanii amma garuu haala gaariirra akka jiran ibsaniiru. Qulqullummaan isaanii ayyaanota mana kiristaanaa dhiyeenya dabarsine kanarratti qaamaan argamuu baatanis sirna kabaja ayyaanota kanaa garuu abbootii fi miidiyaarraa hordofaa turuu isaanii dhaamaniiru. Itti dabaluunis amma yaalii fayyaa hordofaan jira. Nagaa koodha Waaqayyoon haa galatu. Firoonni koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan dhuguma baay'ee akkanaa yaaddan nan dhaga'a. Waa'ee yaada keessanii fi dhiphachuu keessaniif galatooma. Hundi keessan kadhannaan na yaadadhaa jedhaniiru. Qulqullaa'oo abbaan keenya ayyaanota itti aananitti ammoo akkuma durii eebba abbummaa isaanii kennuuf Waaqayyo akka isaan dandeessisu abdii guutuudhaan ta'uu isaanis akkasuma dhaamaniiru. Manni kiristaanaa CMC Dabra Tsiwaay Qulqulluu Mikaa'el waggaa 13 ol ijaarsarra ture xumuramuun bakka eebbifamoo hojii geggeessaan waliigalaa fi eebbifamoo barreessaa qulqulluu Siinodoosii argamanitti bifa ho'aa ta'een eebbifame. Manni kiristaanaa CMC Dabra Tsiwaay Qulqulluu Mikaa'el waggaa 13 ol ijaarsarra turee fi qarshii miliyoona 240 ol baasiin itti ba'ee xumuramuun amajjii 16 fi 17 2018 bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyyootan lallaba Finfinnee fi Haadiyaa Siiltee akkasumas eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa hedduu bakka argamanitti eebbifameera. Manni kiristaanaa CMC Dabra Tsiwaay Qulqulluu Mikaa'el haaraa ijaarame kun xumuramuuf waggoota 13 kan fudhate yoo ta'u haga ammaattis maallaqa miliyoona 240 kan itti bahee fi kaaree meetira 3,533 irratti kan ijaaramedha. Manni kiristaanaa kunis keessa isaatti amantoota 10,000 keessummeessuu kan danda'udha. Akkasumas mana qulqullummaa 2 kan qulqulluu Mikaa'elii fi Abuna Gabra Manfis Qidduus of keessatti kan qabatedha. Dabalataanis manni kiristaanaa kun haala ijaarsa sadeeniin kaateediraala waashaa fi geengoodhaan kan ijaarame yoo ta'u amajjii 16 fi 17 bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Haadiyaa Siiltee akkasumas eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa hedduun bakka argamanitti haala ho'aa ta'een bakka amantoonni hedduu argamanitti eebbifameera. Amajjii 16 2018 gamoon mana kiristiyaanichaa eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan eebbifamuun taabotni kakuu Waaqayyoo itti galuun amajjii 17 2018 ammoo manni qulqullummaa isaa kabajamuun eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan tajaajila eegaleera. Dargaggoota mana kiristaanaa Faantaa Dabra Tsahaay Fayyisaa Addunyaa tajaajilarra osoo jiranii lubbuu isaanii dhabaniif sagantaan kadhannaa yaadannoo gaggeeffame. Amajjii 16 2018 mana kiristaanaa Faantaa Dabra Tsahaay Fayyisaa Addunyaatti ayyaana cuuphaa sababeeffachuun guyyaa Kataraa tajaajilarra osoo jiranii balaa tasaa elektiriikiin dargaggoota 4 lubbuu isaanii dhabaniif eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar
Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba raayyaa akkasumas eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa bakka argamanitti sagantaan kadhannaa fi yaadannoo gaggeeffameera. Tajaajiltoota 4 lubbuun darban keessaa tokko aangoo lubummaan abbaa tajaajilaa turan yoo ta'u, inni tokko ammoo mana dilbataa dabrichaa kan hundeessedha. Lamaan ammoo dabrichaa fi waldaa madaanaalamii keessatti kaka'umsa olaanaan dargaggoota tajaajilaa turan ta'uun ibsameera. Dabrichis maatii dargaggootaa kanaa itti fufinsaan gargaaruuf koree hundeessee hojii sagantaa galii walitti qabuu eegaluu beeksiseera. Eebbifamoo Abuna Saawuroos sagantaa kanarratti ergaa dabarsaniin ijoolleen keenya tajaajilarra osoo jiranii waamamuun isaanii eebba guddaa ta'us nurraa adda ba'uu isaaniitti gaddi nutti dhaga'ame baay'ee cimaadha jedhaniiru. Itti dabaluunis eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin kadhannaa isaanii fi ergaa ayyaanaa dabarsaniin dargaggoonni kunneen akka yaadataman gochuu ibsanii maatiiwwan isaaniif jajjabina hawwaniiru. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos gama isaaniin jecha isaa kan eegan du'a hin argan jecha jedhu ka'umsa godhachuun barumsa kan kennan yoo ta'u, amantoonni akka tajaajiltoota kanaa mana waaqayyootti amanamoo ta'anii akka argaman yaadachiisaniiru. Maatii miidhamtootaa gargaaruufis herreega baankii daldala Itoophiyaa 1724 irratti akkasumas baankii Abisiiniyaa 24931914 irratti gargaaruun akka danda'amu ibsameera. Xumura irrattis tajaajiltoota waldaa Gabri'eel, waldaa Mikaa'el, waldaa Goorgisii fi Gabra Mikaa'el waaqayyo lubbuu isaanii gannata nuuf haa jiraachisu jechuun kadhannaan taasifamuun sagantichi goolabameera. Maddi miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggaridha. Eebbifamoo hojii geggeessaan mana lubummaa waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroos amajjii 17 2018 manneen kiristaanaa garagaraatti imala duukaa bu'ummaa taasisan. Abdii Milkeessaa dabalata oduu kana akka taanutti qindeeffatee jira. Eebbifamoo hojii geggeessaan mana lubummaa waliigalaa amajjii 17 2018 manneen kiristaanaa garagaraatti imala duukaa bu'ummaa taasisaniiru. Haaluma kanaanis mana kiristaanaa Kidaana ምህረት Qorowaatti daawwannaa taasisaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaan mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kaawwala da'oo hirkattootaa fayyisaa addunyaa amajjii 17 bara 2018 biyya lallaba Shaggar mana lubummaa mana abbichuu fi sulultaa jalatti kan argamtu mana kiristaanaa Kidaana Mihratitti daawwannaa hojii duukaa bu'ummaa taasisaniiru. Daawwannaa kana irrattis hojii geggeessaa kutaa magaalichaa Malaaka Mihret Qomoos Abbaa Shiinoodaa Urgaa, hojii geggeessaa mana lubummaa kutaa magaalaa Sadeenii Burraayyuu, Gafarsaa Gujee, Malkaa Noonnoo, Laga Xaafoo, Laga Daadhii fi Kuraa Jiddaa Malaaka Hayil Abbaa Afoorqoo Yohaannis, barreessaa kutaa magaalaa Sulultaa fi mana abbichuu Liqaa Alaaf Hiruuy Zallaqaa, bulchaa mana kiristaanichaa fi hojii geggeessitoonni garagaraa argamaniiru. Eebbifamummaan isaanis ergaa abbummaa dabarsaniin mana kiristaanaa ijaaruu caala wanti nama gammachiisu akka hin jirre ibsuun abbootiin keenya qulqulleettii mana kiristaanaa eeganii akka nuuf dabarsanitti nutis imaanaa kana dhaloota dhufuuf dabarsuuf itti gaafatamummaa qabna jechuun dhaamaniiru. Dabalataanis mana kiristaanaa qofa hojjechuun gahaa akka hin taanee fi addatti mana Sillaasee dhala namaa irratti hojjechuun ni barbaachisa. Hojiin inni guddaan warra badan barbaaduudha. Warra jiranis eeguu fi yaa'ii adda addaa qopheessuun barsiisuun barbaachisaadha jedhaniiru. Eebbifamummaan isaanii daawwannaa kana irratti maqaan mana kiristaanichaa Dabra Tsahaay Qulqulleettii Kakuu Araaraa jedhamee akka waamamu, bulchaan mana kiristaanichaa Luba Fiqaaduu Malaaka Tsahaay jedhamanii akka waamaman, maqaan mana dilbatichaas Finoota Qaddusaan jedhamee akka waamamu taasisaniiru. Bulchaan mana kiristaanichaa Malaaka Tsahaay Luba Fiqaaduu gama isaaniitiin eebbifamummaan isaanii hojii mana kiristaanaa qaban keessaa yeroo kennuun waamicha keenya fudhatanii asitti waan argamaniif gammachuu guddaatu nutti dhagahame jedhaniiru. Xumura irrattis eebbifamummaan isaanii gamoo haaraa hojjetamaa jiru irra deemanii daawwachuun wantoonni tokko tokko akka sirreeffamanii fi gamoon kunis yeroo gabaabaatti xumuramuun eebbaaf akka dhaqqabuuf qajeelfama kennuun kadhannaan xumuraniiru. Oduudhuma wal fakkaatuun gamoo hunda galeessa tajaajila hafuuraa si'eessuu fi diinagdee mana kiristaanaa utubuu ijaaruuf dhagaan bu'uuraa kaa'ame. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Sulultaa fi
mana abbichuu jalatti kan argaman mana kiristaanaa Makaana Salaam Abuna Gabra Manfas Qidduus Qulqulluu Gabreelii fi Daagmaawwii Dabra Tsimmoonaa Fayyisaa Addunyaa fi Takla Hawaariyaat noonnoo Qaasootti gamoo hunda galeessa tajaajila hafuuraa si'eessuu fi diinagdee mana kiristaanaa utubuu waliin ijaaruuf eebbifamuu Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaan eebbifamuun dhagaan bu'uuraa kaa'ameera. Eebbifamummaan isaanis ergaa dabarsaniin hojiin guddaa kun mana kiristaanaaf madda galii waan ta'eef ergama hafuurawaa bakka bu'uuraa irratti ijaaruuf murtee gaarii waan ta'eef baga gammaddan Waaqayyoo xumuraaf sin haa ga'u. Hojiin Waaqayyoo maal na dhibeen hojjetamuu hin qabu. Hojiin kun saffisaan hojjetamuu qaba jechuun hubachiisaniiru. Xumura irrattis daawwannaa duuka bu'ummaa isaanii hojii eegalame kana isin waliin ta'uun isin gargaarra jabaadhaa xumuraaf nu haa ga'u jechuun eebbaan goolabaniiru. Oduu dabalataan umurii waggaa 130 ol kan lakkoofsise mana kiristaanaa seenaa qabeessaa fi buleeyyii Wasarbii Dabra Salaam Qulqulluu Giyoorgisii fi Qulqulleettii Arseemaatti sagantaan baazaarii galii walitti qabu bakka eebbifamoo hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa argamanitti eebbifamuun baname. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sulultaa fi mana abbichuu jalatti kan argamuu fi bara 1887tti kan hundeeffame mana kiristaanaa buleeyyii Tufaa Munaa Wasarbii Dabra Salaam Qulqulluu Giyoorgisii fi Qulqulleettii Arseemaa koree ijaarsa manneen kiristaanaa fi yaa'ii sabakaa waliin ta'uun baazaarii walitti qabuu qopheessan bakka eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarikii hangafa paappaasii biyyoota lallaba shawaa kibba lixaa fi magaalaa Shaggar argamanitti eebbifamuun banameera. Eebbifamummaan isaanii sagantaa baniinsaa baazaarichaa irratti barumsa wangeelaa kennaniin mana Waaqayyoo ijaaruun qabeenya ol eeyyama Waaqayyoon kan murteeffamu ta'uu ibsuun bakki kun bara 1887 kan hundeeffame bakka seena qabeessaa fi buleeyyiidha. Abbootiin darban hojjechuuf hawwanii isaaniif hin eeyyamamne har'a nuti akka hojjennuuf Waaqayyo carraa isaa nuuf kenneera. Hojiin mana kiristaanaa har'aa bor jedhamuu hin qabu. Carraan kun kanneen birootti osoo hin darbiin isinumti akka eegaltanitti xumuruu fi dhaloota dhufuuf dabarsuu qabdu. Qulqulluun Daawit warqee fi birrii hundumaa qopheessee kan ture yoo ta'eyyuu mana isaa akka ijaaruuf kan eeyyamameef garuu ilma isaa Solomoon ture. Haaluma wal fakkaatuun amma warreen jirruuf garuu carraan kenname eebba guddaadha jedhaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii ijaarsichi ariitiin xumuramuu akka qabu hubachiisuun manni kiristaanaa qarshiin qofaa osoo hin taane kadhannaa waliin ijaarama. Isinis meeshaa Waaqayyoo fi jaallatamtoota isaati. Inni isin irra bulee hojii isaa akka raawwatu kadhachuun barbaachisaadha. Nutis wanta dandeenyu hundaan isin waliin jirra jechuun koreewwanii fi amantootaaf jajjabina kennaniiru. Xumura irrattis kaatedraalli guddaan kun xumuramee eebbaaf akka qaqqabuu fi biyya keenyaaf nagaa fi jaalala Waaqayyoo akka kennu kadhachuun imala duukaa bu'ummaa isaanii kadhannaa fi eebbaan xumuraniiru. Biyya lallaba gaammoo fi naannoo ishee keessatti ayyaana cuuphaan wal qabatee lubbuun 4294 mucummaa Sillaasee argatte. Kutaa biyya lallaba gaammoo fi godinaalee naannoo isaa jiranitti kabaja ayyaana yaadannoo cuuphamuu Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2018 sababeeffachuun kiristaanonni ifa wangeelaan dhugaa amantaa Ortodoksii hubatan 4294 ta'an amajjii 11 gammachuu guddaan sirni cuuphaa raawwatamuufiin miseensa mana kiristaanaa ta'anii jiru. Kiristaanonni cuuphaman kunneen amantaa garaagaraarraa kan dhufan yoo ta'u, barsiisota wangeelaa kutaa biyya lallabichaa keessa jiraniin yeroo garaagaraatti barumsa wangeelaa fi barumsa bu'uura amantaa Ortodoksii barachaa kan turanidha. Guyyaa kana kiristaanonni 3691 mana lubummaa aanaa 14 keessatti cuuphamuun mucummaa Sillaasee kan argatan yoo ta'u, kiristaanonni 333 ammoo manneen kiristaanaa teessoo Phaaphaasii kutaa biyya lallabichaa jala jiran keessatti cuuphamuun mucummaa Sillaasee argataniiru. Waajirri kutaa biyya lallabichaas milkaa'ina hojii hafuuraa kana sababeeffachuun ergaa dabarseen cuuphamuun lammataa dhalachuudha. Erga jedhaniin booda kiristaanonni cuuphamuun mucummaa Sillaasee argatan kun gaaddisa mana kiristaanaa jalatti jabaatanii akka turaniif naamusa gaariitiinis akka cimaniif kiristaanonni hundi akkuma duratti harka jaalalaa fi obbolummaa isaanii akka diriirsaniif waamicha dhiyeessaniiru. Taateen guddaan galmee seenaa irratti galmaa'u kun
milkaa'ina wangeelaati barumsa wangeelaa kutaa biyya lallabichaa keessatti gaggeeffamaa jiru kan agarsiisuu fi dheebuu wangeelaa uummanni qabu kan agarsiisudha. Gabaasni kan miidiyaa kutaa biyya lallabichaati. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos daawwannaa duukaa bu'ummaa mana kiristaanaa Malmalee Dabra Salaam Madaaniyaalemii fi Kidaana Miratitti taasisaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shwaabaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabreelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mana lubummaa aanaa Moojoo Lummee jala jirutti mana kiristaanaa Malmalee Dabra Salaam Madaaniyaalemii fi qulqulleettii Kidaana Miratiitti daawwannaa duukaa bu'ummaa bal'aa taasisaniiru. Yeroo daawwannaa isaaniitti mana kiristaanaa Madaaniyaalemii fi mana kiristaanaa qulqulleettii Kidaana Miratii yeroo ammaa eeyyama eebbifamummaa isaaniin eebbifamee tajaajila bal'aa kennaa jiru naanna'anii daawwataniiru. Gabaasni koree ijaarsaatiin kan dhiyaate yoo ta'u manni kiristaanaa qulqulleettii Kidaana Miratii bal'ina iskuweer meetira 270.25 irratti kan argamtuu fi mana giraawundii kan of keessatti hammate yoo ta'u qajeelfama abbaa keenyaa fi of kennuu amantootaatiin qormaata yeroo weeraraa COVID-19 mudate irra aanuun tajaajilaaf akka oole ibsameera. Eebbifamummaan isaanii amantoota hojii qulqulluu kanaaf maallaqa beekumsaa fi humna gumaachaniif waraqaa ragaa fi beekamtii kennaniiru. Taatee guddaa guyyaa sanaan eeyyama eebbifamummaa isaaniin manneen kiristaanaa lamaan Madaaniyaalemii fi qulqulleettii Kidaana Miratii waliin ta'uun Kawaala Dabra Salaam akka moggaafaman ifatti ibsaniiru. Kana malees manni barumsaa sanbataa mana amantichaa fedhii eebbifamummaa isaaniitiin Falaga Sibahat jedhamee moggaafameera. Eebbifamummaan isaanii namni hundi dadhabaa ta'us Waaqayyo ni jajjabeessa jechuun amantoonni jaalalaan nagaa fi tokkummaan akka jiraataniif gorsaa fi eebba abbummaa isaanii kennuun sagantichi xumurameera. Oduma wal fakkaatuun eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos baazaarii galii walitti qabu mana kiristaanaa Maqii Dabra Mirat Qulqulluu Mikaa'el eebbisuun ifatti galchiisaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shwaabaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabreelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mana lubummaa aanaa dugdaa jalatti ijaarsa mana kiristaanaa Maqii Dabra Mirat Qulqulluu Mikaa'eliif baazaarii galii sassaabuu hafuuraa eebbisuun ifatti eegalchiisaniiru. Baazaariin galii walitti qabu hafuuraa kun amajjii 16 haga amajjii 19 2018tti kan adeemsifamu yoo ta'u eebbifamummaan isaanii kadhannaa fi eebbaan eegalchiisaniiru. Barsiisonni mana kiristaanaa, dargaggoonni mana barumsaa sanbataa fi amantoonni naannoo sirna kanarratti kaka'umsa guddaan argamaniiru. Eebbifamummaan isaanii erga abbummaa dabarsaniin tumsa hafuuraa fi tokkummaan jaallattoonni Qulqulluu Mikaa'el mana kiristaanaa ijaaruuf agarsiisaa jiran dinqisiisaadha. Amantoonni ijaarsa mana kiristaanaa kanaa xumuruuf tattaaffii taasisaa jiran itti fufuu akka qabanis dhaamaniiru. Baazaariin maallaqa walitti qabu kun gamoo mana kiristaanaa Qulqulluu Mikaa'el Maqii Dabra Mirat ijaaramaa jiru xumuruuf kan oolu yoo ta'u haga amajjii 19 2018tti amantootaaf banaa ta'uunis ibsameera. Gabaasni kan miidiyaa Hamara Tawaayidooti. Kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffan haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin ture ani Kennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin turtii gaarii.